ሳልፈልግ ሰውነቴ እየቀነሰ መጣ። እኔ ህመሜን ለሰው ማሳየት አልፈልግም፣ ሰው እንዲያቀብኝ አልፈልግም። አንዳንድ ጊዜ ደግሞ ስጋ ያሳያል። ትልቁ ችግር እሱ ነው። ጃኬት ብትደረብም ይታያል፣ ውስጥ ያሳያልና ጸልዩልኝ። እኔ ኢትዮጵያ ህዝብ አንድ የሚማጸነው አንድ ለኢትዮጵያ ህዝብ መናገር የሚፈልገው ከእግዚአብሔር በታች በእናንተ ጸሎት፣ በእናንተ እንባ፣ በእናንተ ምርቃት ነው እስከዚህ ያለሁትና አሁንም እግዚአብሔር በዛ መንገድ ያቆመኛል ብዬ አስባለሁ። ሰላም እንደምን ቆያችሁ? በያላችሁበት ሰላማችሁ ይብዛ። በእናንተ በደጋጎች በተደረገው ድጋፍ ለበጎ አገልግሎት የሚውል መኪና የገዛው ሲሆን ከዚህ በፊት በባጃጅና በህዝብ ትራንስፖርት እየተንቀሳቀሰን በተለያዩ አካባቢዎች የተቸገሩ ወገኖቻችንን ስረዳ ነበር። አሁን ግን በተለያዩ አገሪቷ ክፍሎች እየተንቀሳቀሰን የተቸገሩ ወገኖቻችንን ለመርዳት ከፍተኛ መነቃቃትን ፈጥሯል። በዚህ በጎ ተግባር ላይ የተሳተፋችሁ ሁሉ ከልብ የመነጨ ምስጋናዬን አቀርባለሁ። ፈጣሪ ከማያልቀው በረከቱ ጨማምሮ ይባርካችሁ። ወዳችኋለሁ። Dhugumaan inni waaqayyo biraa dhaloota rakkatoo hiyyeeyyii dhukkubsatoo akka gargaaruuf kan nu kennamedha. Inni nama ofii isaa waan meeqa keessootu jiru rakkinaa fi dhiphinaa dhukkuba isaa ofitti gadi liqimsee dhukkuba namootaa, rakkoo fi hiyyummaa namoota gargaaruu danda'aniif karaa ta'edha. Qajeelummaan, amanamummaa fi garraamummaan isa bira jiraataa turan yoo jennee hin qaaneffannu. Ijoollummaa isaatii jalqabee waaqayyoon sodaachaa aadaa fi safuu duudhaa hawaasaa keessatti kan guddate nama ofiisaa caalchisee namootaaf yaadudha. Sabaaf sablammoota Itoophiyaa, Oromoo, Amaaraa, Tigree, Guraagee, Walaayittaa, Kafaa, Kambaataa, Affaar, Somaalee, Beenishaangulii fi Gaambeellaaf kan kana fakkaatan jedhee utuu adda hin qoodiin amantaanis Islaama, Kiristiyaana waaqeffataa jedhee utuu adda hin baasiin nama dhukkubsatee deeggarsa hawaasaa barbaadu hundumaaf nama fuula ifuu, nama garaa jabaachuu hin dandeenyee fi hin beeknedha. Keessumaa erga karaa miidiyaa hawaasaa beekamtii guddaa argatee booda ammoo itti dhukkubbii isaa kan warra kaanii caaluu callisee obsee garaatti qabatee halkan guyyaa utuu hin jedhin karaa miidiyaa hawaasaa nama rakkatootaa, hiyyeeyyotaa, dhukkubsatootaaf halkan tokkotti maallaqaa miiliyoonaan lakkaa'amu walitti qabaa buluudha. Gaaffii ammoo utuma dhimma namaaf onlaayinii jiru maallaqas walitti qabaafii jiru nama dadhabuu irraa kan ka'e hirriibaan achumatti kufee achuma buluudha. Dhuguma saba keenya jiraatti waliin jejuuf malee namni kun nama guddaa Afrikaan qabdudha. Argamni isaa kibba Itoophiyaa iddoo afaan sabni muraasni dubbatan jiraatan saba Kambaataa, Xambaaroo iddoo Finfinnee caalaa Sudaan kibbaatti dhiyaatu saba aadaa gaarii qabu, amala gaarii qabu keessaadha. Ijoollummaa isaarraas kaasee maqaa gaarii horatee hawaasa isaa tajaajiluun umurii isaa ga'eessummaa kanaan beekamtii akka Itoophiyaatti dhaabbilee garaagaraa irraa akkasumas mootummaa federaalaa irraa nama argatee fi nama dhaloonni kabajaa jirudha. Afrikaa irras darbee hamma biyyoota lixaatti beekamtii horatee fi hojii gaarii hojjeteef konkolaataa fi mana jireenyaa garaagaraa nama badhaafamee nama miidiyaa hawaasaa hojii gaariif itti fayyadamee nama aangaa'onni mootummaallee kabajanii fi jaallatanidha. Namni hanga kana dubbanneef eenyu yoo jettan Maaster Abinnat Kabbadeeti. Haa ta'u egaa namni abbaa ijoollee sadii ta'e kun umurii isaa kanaan dhukkuba baay'ee hamaa ta'een qabamee erga rakkachuu jalqabee baroonni lakkaa'amaniiru. Garuu fayyaan koo miidhameera, tola ooltummaan raawwataa jiru nan dhaaba hin jenne. Keessa darbee hamma abbootiin qabeenyaa fi aangaa'onni mootummaa federaalaa Itoophiyaa ofitti qabanii jajjabeessanitti iyyuu nama ofii isaa caalmaa ormaaf dhimmudha. Marree dhukkuba hamaan qabamee utuu hospitaalatti deddeebi'aa jiruyyuu dhukkubsatoota hedduu fi hiyyeessota hedduuf abbaa ta'ee mana rakkatootaa irraa deemuun nama akka aduu ganamaa fuula rakkatootaa ibsaa gargaarsa namoonni itti kennan amanamummaan hiyyeessota biraan gahaa turee fi gahaa jirudha. Maaster Abinnat Kabbadee dhukkubsachuun isaa erga dhaga'amee uummanni kibba Itoophiyaa walitti qabamuun karaatti ba'anii bo'aa kadhataa fi turaniiru. Kantiibaan magaalaa Finfinnee kabajamoo Aadde Adaanech Abeebee qaamaan argamuun isa jajjabeessaniiru. Ga'eessi kun guyyaa dheengaddaa yaala dabalataatiif Itoophiyaadhaa ba'uun gara hospitaalaa biyya ormaatti imalee jira. Yeroo inni imalus hedduun imimmaaniifuu amma ijaan arguu dadhabanitti garaan isaanii raafamaafis tureera.
ergamaa Taamiraat Taarraqee dabalatee namoonni beekamoo hedduunis isa geggeessaniiru. Baasii malaa fi yaala isaaf barbaachisus mootummaa ta'u nama dhuunfaa yoo adda baafamuudhaa baateyyuu qaamota naa cuftan maraa baay'een isin galateeffadha jedha. Nagaan wal arginaa deebi'een dhufa jechuudhaanis dubbateera Maaster Abinnat Kabbadee. Ofii waa'ee ga'eessa kana citiiwwan isin hin beekne hedduu itti daballee ergaa inni yeroo biyyaa ba'u dabarse odeeffannoo dabalataa wajjin qindeeffanneerra bal'inaan isin biraan geenya። እንደምን አላችሁ ወዳጆቼ? አገር ውስጥ የነበረው ሕክምና ጨርሼ ተጨማሪና ዘላቂ ሕክምና ለማድረግ ውጭ ሀገር እገኛለሁ። በሁሉ ነገር ከጎኔ የቆማችሁ መላው የኢትዮጵያ ሕዝብ ሀገር ውስጥም ውጭም ያላችሁ እህት ወንድሞቼ፣ የሃይማኖት አባቶች፣ ከፍተኛ የመንግስት ስራ ኃላፊዎች እንዲሁም ውጭ ሀገር ሄጄ እንድታከም ሙሉ የሕክምና ወጪ የሸፈናችሁ የቅርብ ወዳጆቼና ቤተሰቦቼ በሽኝት ፕሮግራም ዛሬ እዚህ ያልተገኛችሁ ለሕክምና የከፍተኛ ድጋፍ ናችሁ ስታስታመሙኝ የነበራችሁ በሙሉ እግዚአብሔር ይስጥልን። እጅግ በጣም ከልብ አመሰግናለሁ። አንድ ነገር አምናለሁ፣ እግዚአብሔር የዚህን ህዝብ እንባ አይቶ ጩኸታችሁን ሰምቶ እኔን እንደሚፈውሰኝ ለምስጋና እንደሚያቆመኝ በእግዚአብሔር ላይ ሙሉ እምነት አለኝ። እግዚአብሔር አሁን ባለሁበት ሆስፒታል ላይ ቀድሞ ገብቶ በሐኪሞች ላይ እሱ ሆኖ እንደሚፈውሰኝ እንደሚያድነኝ አምናለሁ። እግዚአብሔር ከናንተ ጋር ይሁን። እግዚአብሔር ከኔ ጋር ይሁን። ለምስጋና ያብቃን። አመሰግናለሁ። Nagaa faraarri waaqayyoo bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa. Odeessa wayitaawaa yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee isin biraan ga'uuf qabannee dhiyaanneerra. Hamma xumura qophii keenyaatti nu wajjin turaan affeerraa keenya. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan subscribe gochuun mallattoo beelii sana fuulduratti isinii dhufu haala tokko tokkoon ol kan jettu irra kaa'adhaa, like share godhaa, yaada keessan saanduqa yaada keessatti nuu qoodaa. Kana akka gootaniin qophiiwwan karaa miidiyaa keenyaa yeroo hundumaa faman hunduma dursanii akka isin qaqqabaniif isin gargaara. Kallattiin gara qophii keenyaatti wal wajjin dabarru. Viidiyoon kun namoota baay'ee biraa akka qaqqabuuf like gochuudhaan jalqaba. Maaster Abinnat Kabbadee ji'a tokko keessatti dhukkubsatoota nama 5f qarshii miiliyoona 30 ol walitti qabuun gara hospitaala Hindiitti nama erguun riikardii addaa cabsedha. Namni kun nama haadholii wajjin boo'uu waan danda'uunis nama gargaaru gara laafessaa namaati. Ani yeroo jalqabaaf nama kana kanan baree yeroo uummanni Booranaa hongeen dararame yeroo itti nama isaaf qaqqabu dhabanitti gaalonnii fi horiin isaanii yeroo jalaa du'an sanadha. Ergasii kaasee Maaster Abinnat Kabbadee akka nama qajeelaa ta'e ijaan beekuuf hordofaa ittuu jaallachaan dhufe. Maaster Abinnat Kabbadee kan dhalatee fi guddate magaalaa Kambaataa Xambaarroo Duraamee magaalaa jedhamtutti yommuu ta'u akkuma daa'imman biyya keenya ijoollummaa isaatti taphataa nama guddatedha. Akkuma jabaachaa dhufeenis saayikilii fi mootor saayikilii haala adda ta'een oofuu fi agarsiisa dorgommii mootoraatiinis nama beekamaa nama cimaas ture. Kana malees nama ispoortii hojjechuun beekamuu fi nama qajeelaa namuusa gaarii qabus ture. Achis Duraameetii ka'ee hanga Itoophiyaa keessaa iddoowwan hedduu naanna'uttis nama tola ooltummaan ergata nama amanamummaan namoota biraan gahaa turedha, gahaa jirudha. karaa TikTokii isaa qofaa hordoftoota miiliyoona 6tti dhiyaatan, karaa Facebookii isaa hordoftoota miiliyoona 2 ta'anii fi karaa Instagramii isaa hordoftoota 100,000 lakkaa'aman kan qabu Maaster Abinnat Kabbadee waan jedhamuuf baay'ee nama qabudha. Haa ta'u malee umurii isaa kanaan gaaf tokko Amaaraa miidiyaa niitworkii irratti ofii isaayyuu rakkoo addaa tokko keessa akka jiru dubbate. Sammuu nama hundumaa keessaa kan nama hin banne anammaa dhukkuba maalummaan isaa qoratamee hin beekamneen rakkataa jira, dhiphataan jira, dhukkubni koo gaafan qoratamuu kan argamu miti, garuu gadi na dhugaa, namummaa koo na xuuxaa dhukkuba jirudha, xiinsammuutiinis miidhamaan jira jechuudhaan dubbatee Maaster Abinnat Kabbadee.
ergasii lammiileen Itoophiyaa martii isaaf kadhataa isa jajjabeessaas turanii. Dargaggeessi miidiyaa hawaasaa waan gaariif oolchuun beekamee fi badhaafamee Maastara Binnat Kabbadee abbaa ijoollee sadiiti. Maastara Binnat Kabbadee miidiyaan hawaasummaa akkamiin jireenya lammiilee dadhaboo akka jijjiiruu nama gochaan agarsiisedha. Namoota dhibamanii rakkatan waliin dhukkubsata. Haadholii rakkoon boochisu waliinis hin bo'a. Miidiyaa hawaasummaan gargaarsa walitti qabuun gumaachuun beekama. Maastara Binnat amma garuu ofiisaayyuu dhibee hamaa irratti akka kufee turtii Amaaraa miidiyaa niitworkii waliin taasisee ifoomseera. Hangam keessi isaa dhibamee qaamni isaa irratee uffataan of dhoksee deemuu barbaadus amma garuu akka dhibamee irraa beekamuu jalqabuu kaasa. Garuu Maastara Binnat Kabbadee itti dabaluun akkas jedha. Yeroo imimmaan haadholii fi abbootii haqamee arguu, yeroo obboleessa koo boqoo ol qabachiisee akka deemu taasisuu, yeroo obboleettiin koo dhibee kaleen qabamtee turtee garuu fayyitee seeqqannaan ishee deebi'u arguu caalaa wanti na gammachiisu hin jiru, sana ilaaleen jajjabaadha jechuun dubbata. Ga'eessa abbaa ijoollee sadii fi miidiyaa hawaasaa gara tola ooltummaatti jijjiire kana ilaalchisee miidiyaan tokko akkas jechuun gabaase. Addunyaa yeroo baay'ee waan hamaa fi qormaataan golgamte keessatti namoonni dhuunfaa akka Maastara Binnat Kabbadee akka ibsaa abdii gara laafinaa fi arjummaatti mul'atu. Kibba Itoophiyaa zoonii Kambaataa Xambaaroo irraa kan dhalatee Maastara Binnat Kabbadee miseensota hawaasaa baay'ee saaxilamoo ta'an gargaaruuf kutannoo hin sochoone qabaachuu isaatiin beekamtii bal'aa nama argatedha jechuun waa'ee isaa dubbata. Imalli isaa humna jijjiiramaa kan namaaf yaaduu fi ofittummaa malee kennuu muuxannoo dhuunfaa isaa fi dandeettii addaa isaatiin kan mallatteeffame ragaa ajaa'ibaatis jedha. Imalli tola ooltummaa Maastara Binnat Kabbadee dhiibbaa namni tokko gara laafinaan yeroo oofuu dhiibbaa uumuu danda'u fakkeenya ifaa ta'edhas jedha. Qabsoo warra rakkatan mudatu irratti hubannoo gadi fagoo qaba. Gara laafinni kun namoota dhuunfaa kutannoo jireenyaa adda addaa keessa jiraniifis harka gargaarsaa akka diriirsuu isa taasiseera. Kunis gaarummaan dhugaan daangaa akka hin qabne agarsiiseera. Waltajjii dijitaalaa gaarii fayyadamuutiin Maastara Binnat Kabbadee daandii gara beekamtiitti geessu onnee kennuu qofaa osoo hin taane miidiyaa dijitaalaa kalaqan fayyadamuu isaa agarsiisa. Karaa tajaajilawwan akka TikTokii fi YouTubii dabalatee viidiyoo garaa nama nyaatu kanneen jireenya namoota inni gargaaru irratti ifa kennan qooddata. Viidiyoon kun gochi gaarummaa hundi seenaa duubaa akka qabu yaadachiisa cimaa ta'e kan tajaajilu yoo ta'u, hordoftoonni isaa gara laafinaa akka haammatanii fi jijjiirama akka fidan kakaasuudhas. Arjummaa kanaan dura hin argamneen gufuuwwan cabsuu irrattis Maastara Binnat Kabbadee ga'ee guddaa ba'eera. Maastara Binnat Kabbadee kan adda godhu guddina arjummaa isaa qofaa osoo hin taane qormaata inni ilaalu waliin walitti dhufeenya dhuunfaa isaatis jedha miidiyaan kun. Yeroo tokko ofii isaatii rakkina guddaa keessa kan ture yoo ta'u, haalawwan qabeenya ofii isaa gatii geejjibaaf gurguruuf isa dirqisiisan isa mudatanii akka turanis hubatamuu qaba. Yeroo tokko gara bakka dhaloota isaatti deebi'uuf jecha sababii kaffaltii maallaqaa tiraanispoortii dhabeef jecha nama jaakkeetii isaa gurguratedha Maastara Binnat Kabbadee. Haa ta'utii Maastara Binnat Kabbadee har'a fakkii kabajamaa fi jijjiiramaa kaataalistiidha. Tattaaffii tola ooltummaa isaatiin alattis Maastara Binnat Kabbadee eenyummaa isaa keessaa gama ajaa'ibaa kan biraa qaba. Ogummaa isaatiin ogeessa motorsaayikilii yaabbatuu fi agarsiisudha. Seenaan dhuunfaa Maastara Binnat Kabbadee fi dandeettiin addaa akka madda kaka'umsa cimaattis tajaajila. Imalli inni rakkina irraa gara arjummaatti godhee ogummaa motorsaayikilii isaatiin wal qabatee namni kamiyyuu ergama jijjiiramaa ta'uu akka danda'u agarsiisa. Ergaan isaa gadi fageenyaan kan dhaga'amudha. Muuxannoon fedhii fi dandeettii addaa horachuun walitti makamuun humna cimaa gaarummaaf uumuu danda'a. Tokkoon keenya karaa adda ta'een jijjiirama gaarii fiduuf dandeettii akka qabnu nu yaadachiisas jedha miidiyaan seenaa Maastara Binnat Kabbadee irratti hojjete kun. Imalli ajaa'ibaa Maastara Binnat Kabbadee bakka barbaachisummaa irraa gara ibsaa abdii ta'uutti godhee humna jijjiiramaa gara laafinaa kan mul'isudhas jedha. Muuxannoo fi dandeettiin isaa
humna tola ooltummaa akka ta'uu isa kakaasee waltajjiiwwan dijitaalaa fi ogummaa motorsaayikilii yaabbachuu isaa fayyadamuun ergaa gaarummaa fi kennuu isaa akka guddisu isa taasiseeras jira. Seenaa dhuunfaa isaa fi dandeettii addaa kutannoo isaa hin sochoone tokko tokkoon keenya eessaa akka jalqabnu osoo hin ilaalin dhiibbaa waaraa fiduuf dandeettii akka qabnus agarsiisa. Walumaa galatti Maaster Abinnat Kabbadeerraa wanti nuyi guddaan barannu gaarummaa, garraamummaa fi gara laafina akkasumas jaalalaa fi obsadha. Isaan kun dhala namaa wajjinis bara baraan hin jiraatu. Egaa Maaster Abinnat Kabbadee nama adda ta'edha akka miidiyaan kun gabaasutti. Dhibee keessoo koo waaqni akkanaaf wallaanu nana mana kanaan achi nama rakkisuu hin fedhu kan jedhu Maaster Abinnat Kabbadee uummanni Itoophiyaa akka waaqayyoon naaf kadhatuun barbaada jechuun gaafateera. Maarree Maaster Abinnat Kabbadee dhukkubsatee erga hospitaala galee ji'a tokkoof yaalamaa tureen booda riiferiin barreeffamuufiin yaalii dabalataaf gara hospitaalaa biyyaan alaatti ergameera. Maaster Abinnat Kabbadee yeroo yaalii dabalataaf biyyaan alatti imaluttis uummata Itoophiyaaf ergaa dabarseen adaraa keessan naaf kadhadhaa waaqayyo na gargaaree fayyee deebi'ee akkan uummata koo gargaaruuf naaf kadhadhaa jechuun hanga har'aatti namoota na cinaa dhaabbattan namoota hospitaalatti na gaafataa waa'ee koof mana keessanittis waldaa keessanittis naaf kadhataa turtan mara akkasumas namoota baasii imalaa fi yaalii kaffaltii hospitaalaa koo hundaa naa cuftan maraan guddaan isin galateeffadhas jedhe jira. Yoo fedha waaqayyoo ta'e deebi'ee dhufeen gammachuun wal argina jechuun ija imimmaan guuteenis dubbateera. Hiriyoonnii fi namoonni jajjaboon akkasumas haati manaan isaa fi ijoolleen isaa wajjin turanis isa jajjabeessaa abdiidhaan fayyaa akka deebi'ee dhufu dubbatanii jiru. Egaa nutis ga'eessa abbaa ijoollee 3 fi haadha manaa tokko nama abbaa hiyyeessotaa ta'e kanaaf waldaan kiristaanaa akkasumas mana keenyatti hundumti keenya waaqayyoon haa kadhannuuf jechuu jaallanna. Egaan daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa odeessi wayitaawwan yeroo kanaaf siniif qindeeffannee kanneen hanga ammaatti daawwattanidha. Waan daawwattaniif galatoomaa jechaa qophii keenya walakkaatti kan nutti dabalamtan subscribe gochuun mallattoo beelii sana fuulduratti sinii dhufu haala tokko tokkoon ol kan jettu irra kaa'adhaa like share godhaa yaada keessan saanduqa yaadaa keessatti nuu qoodaa. Sa'aatotaan booda qophii gara biraatiin hanga deebinee ol arginutti turtiin gaarii nuuf haa ta'u nagaan tura.